Gaarii, kabajaa waggaa 50ffaa hundeeffama Adda Bilisummaa Oromoo ilaaluun duraan dursa kanneen jaarmiyaa gaaffii uummata Oromoo, gaaffii siyaasaa uummata Oromoo qabatee deemu kana kan nu hundeessan, kan nu bu'uureessan, bu'uura duraa fi itti seensa ka ta'e Waldaa Maccaaf Tuulamaa keessatti hundeessitoota Waldaa Maccaaf Tuulamaa kanneen akka Hayilamaariyaam Gammadaa, Jeneraal Taaddasaa Birruu fi kan kana fakkaatan warra bu'uura nuu tolchanii fi gaaffii uummata Oromoo nagaadhaan impaayera kana keessatti furmaata akka argatu wareegama ulfaataa uummata kanaaf kan baasan, akkasumas maatii isaanii ka jiranii fi kabajaa bara baraa warra wareegamanii fi maatii isaaniif immoo galata guddaa dabarsuu barbaada maqaa hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo fi qabsaa'ota Adda Bilisummaa Oromoo fi uummata Oromootiin. Ittaanseedhaan Waldaa Muccaa Tuulamaa fi sochiilee adda addaa kan sochii qabsaa'otaa, sochii Baalee, akkasumas bakkoota adda addaatti sana dura ka jiran warra Arfan Qalloo ka aadaa Oromoo gad dhaabuudhaaf wareegama baasan, wareegamtootaa fi kabajaa bara baraa jechaa maatii isaanii fi kanneen kana baatan hundaatiif immoo galata guddaa galchuun barbaadaa jechuudha. Ittaansuudhaan egaa kana hunda keessaa ka dhalatee bahe Adda Bilisummaa Oromooti. Adda Bilisummaa Oromoos aadaa Waldaa Maccaaf Tuulamaarra dhaabbatuun bara Dargii keessa, bara Dargii dura ka bu'uureeffame, hundeeffame, sochiin gara karaa Waldaa Maccaaf Tuulamaa gara jaarmiyaa siyaasaa ka ummata Oromoo qabsoo isaanii hoogganu baatee ka deemu hundeessuun dirqii waan ta'eef bara 1973 ji'a Adoolessa kana keessa, jalqaba Adoolessaa ka hundeeffame, kanneen kana hundeessan warra ijoo fi kireemii uummata kanaa ta'an, wareegama ulfaataa ka baasan kanneen akka Jaal Baaroo Tumsaa, Jaal Magarsaa Barii, Jaal Gadaa Gammadaa fi kan kana fakkaatan, gariin isaanii immoo ammas ka lubbuun jiran, isaan kanaaf ka wareegamanii fi kabajaa bara baraa, akkasumas immoo maatii isaanii fi jaallan ka lubbuun jiran warra hundeessitootaa baga ayyaana kanaan sin ga'ee, baga gammaddanii, qabsoon kunis sadarkaa kana gahuu immoo baga ija keessan argitan, baga ija keessaniin argitanii baga gammaddaniin jedha jechuudha. Ittaansee egaa Adda Bilisummaa Oromooti. Adda Bilisummaa Oromoo haala kana keessa, deemsa kana keessaa ka dhalatedha. Maaliif dhalate, maaliif barbaachise ka jedhu kanneen gaafataniif ummati Oromoo cunqursaa ulfaataa bara humnaan qabame sana keessatti lafisaa humnaan irraa fudhatamu, akka garbaatti immoo guuramee gurguramuu dabalatee immoo qabeenyaa fi lafisaa, mirgisaa, aadaansaa irraa sarbamee, sirni bulchiinsasaa irraa sarbamee, kana cunqursaa fi saamicha ija dunuunfatee jiru ka cunqursaa aadaa, poolitikaa, dinagdee kana hunda walitti hammatee deemaa jiru kana keessa mirga kana falmachuudhaaf sagantaa siyaasaa ifaa, akkasumas immoo caasaa jaarmiyaa ifaa qabatee qabsoo bilisummaa uummata Oromoo fuulduratti gaafatama fudhatee qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganuuf hundeeffame Adda Bilisummaa Oromoo. Hundeeffama Adda Bilisummaa Oromoo kana keessatti egaa bu'ee bahii waggaa 50 darban kana keessatti wareegama ulfaataa fi akkasumas immoo loloota itti fufinsaa, qabsoo itti fufinsaa waggaa 50, qabsoo takka takka bifa nagaadhaan, takka takka immoo dirqiidhaan lola keessatti qabame waggaa 50 siin geenye irraa jechuudha. Isa kana keessatti egaa walumaa gala. Qabsoo kana ka baatanii wareegamanii, wareegama ulfaataa baasanii ka asiin gahanii hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo dirree waraanaa adda addaa keessattii fi haala adda addaa keessatti ka wareegamanii kabajaa bara baraa isiniif mala jennee amannaa, kabajaa bara baraa jennaa jechuudha. Maatii isaanii kanneen jaallan qaqqaalii kana dhaban hundaatiif immoo qabsichi akkasumatti hin hafnee asiin gaheera, baga gammaddanii isiniin jedhaa jechuudha waggaa 50n kana keessatti. Darbee qabsoo kana kabaatee asiin gahee jiru kan namni hundi beeku hunda caalaa qotee bulaa Oromoo dhiha, baha, kibba, kaaba waggaa 50n kana keessa baatee kanneen qabsoo bilisummaa Oromootiif hiriiran karaa agarsiisaa, nyaata itti baatee itti guuraa, ka madaa'ee wal'aanaa, akkasumas immoo ofiisaas waliin hiriiree wareegama ulfaataa baasee darbee karaa mootummaa impaayera Itoophiyaa qotee bulaa kana qabsaa'ota irraa adda baasuuf jecha ajjeechaa jumlaa, saamicha qabeenyaa, akkasumas immoo ganda isaanii gubuu itti fufinsaan waggaa 50 ba'aa kanaa fi roorroo kanaa, hiraar kanaa fi akkasumas lola suukanneessaa kana baatee qabsoon kun guddatee asiin ga'u keessatti qoodi isaa olaanaa waan ta'eef ilmaan isaa fi maatii isaa fi qotee bulaa Oromoo hunda Oromiyaa guutuu keessaa ka har'allee wareegama ulfaataa baasuuf galata keessan guddaadha jechaadha. Darbee miseensotaa fi qabsaa'ota Adda Bilisummaa Oromoo dirree waraanaa fi akkasumas dirree qabsoo irrattii fi bakkoota adda addaatti wareegama baasan kabajaan bara baraa isiniif haa ta'u jedha jechuudha. Egaatii Adda Bilisummaa Oromoo kana keessatti yeroo socho'u kana keessatti haala ulfaataa keessatti jalqaba lafaa akka hin kaane keessattuu hooggana isaa irratti ka xiyyeeffate ajjeechaa adda addaa fi miidhama adda addaa, dararama adda addaa, hidhaa adda addaa, har'allee hoogganooti keenya kan mana hidhaa keessatti dararaman fakkii guddaa ka ta'u kana hunda baaseeti asiin ga'e jechuudha. Ajjeechaa kana yeroo fudhannee ilaallutti gari isaa tuttuquu barbaachisaa. Akka fakkeenyaatti ajjeechaa Jaal Baaroo Tumsaa, kanneen Shiniggaatti dhuman jaallan keenya 10, Hayiduree Adda Bilisummaa Oromoo gaafasii fi ittaanaa Hayiduree Adda Bilisummaa Oromoo, hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo ajjeechaan kun akkasumatti ka ta'e miti. Qabsoon kun lafa akka hin kaaneef ka kana raawwatu duubaan jira jedheen amana akka mataa kootiif. Kana qofaa miti, bara 80, 81 natti fakkaata, Berliin keessatti ajjeechaan Dooktar Taaddasaa Eebbaa fi Gunnar Hasselblatt ka Berlin Missionswerk jedhu keessatti ka hojjetu ka Gunnar Hasselblatt ka qabsoo uummata Oromoo deeggaruuf murteeffate fi akkasumas Taayyee Tafarraa ka Dooktar Taaddasaa fa'aa waliin ture mana kitaabaa keessatti Berliin keessatti boombii irratti dhoosuudhaan akka carraa warri boombiin kun irratti target ta'e ni hafanii lubbuudhaan, ka boombii sana hidhuuf ture garuu achumatti hanga harkisaa fi miillisaa fi ijisaa fi gurrisaa hundi irraa ciccitutti achitti ciccitee garuu lubbuun hafee hanga bara Wayyaaneetti ka as Itoophiyaa keessa ture asii ka'ee Berliinitti hooggana Adda Bilisummaa Oromoo fi ka yeroo sana keessatti qooda guddaa kennaa turan warra akka Taayyee Tafarraa fa'aa ajjeese kun, ajjeechaan kun ka akkasumatti ta'e miti. Qabsoo bilisummaa Oromoo akka lafaan kaane targeted ta'e ka ta'edha jechuudha. Ajjeechaa summii Giraay namni hundi ni yaadata. Ajjeechaan kunis ta'e jedhee ka raawwatamee fi qabsichi lafaa akka hin kaane kanneen kana qabatanii deeman hoogganoota duraa sana ka target godhatamee ka'amedha jechuudha. Ajjeechaan mana hidhaa keessatti ka Qees Guddinaa Tumsaa, akkasumas Muhee Abdoo, Gazzaayin Kaasaahun, Iggazuu Warqee, Mato Alaqaa Iggazuu Warqee fi Damissee Kabbada, isaan kun Kabbada Damissee. Isaan kunis mana hidhaatii baafamanii ka ajjeefamanii hoogganoota qabsoo kana warra turani. Kunis ajjechaan kun ta'e jedhamee xiqqaate xiqqaate gara nama 25, 30tti dhabne jechuudha wayyaaneedhaan. Haala lola sana keessatti hoogganoota addattii fi qondaalota addatti adamsanii ajjeesuu dirqama fudhate wayyaaneen yeroo sanatti raawwatames kanuma keessatti kan ilaaludha. Inni kun hanga har'aatti hin dhaabbanne. Erguma nagaadhaan hojjenna jennee biyya seenneetii as, nagaadhaan ka hojjechuudhaaf Finfinnee seenne, waajjirri cufamuu fi akkasumas bakkoota adda addaatti qondaalotii fi miseensoti Adda Bilisummaa Oromoo yookaan marraa tokko yookaan marraa lama kan hin hidhamiin, kan hin dararamiin, tortured hin ta'in hin jiru. Hanga har'aa akkuma sila tuqee hoogganoonni keenya mana hidhaa keessatti qabamaniiti jiran jechuudha. Kuni dhaabicha ammas bakka gahe irratti yookaan dhabamsiisu, yoo dhabamsiisuu dadhabame illee dadhabsiisu ka jedhu ka imaammata impaayera Itoophiyaa fi kanneen isa gargaaran duubaan godhan ka raawwatanidha. Kun hundi ta'ee Adda Bilisummaa Oromoo bu'ii bahii ulfaataa kana keessatti gargaarsa tokko malee bahaa fi dhihaa fi kibbaan qabsoon kuni kanneen irraa hafan, yeroo gari gariitti hoogganoonni yeroo dhabamanii jedhan miseensonni dirqama hoogganaa ofirratti dabalatanii qabsicha jiraachisuu irra darbanii qabsichi guddatee asiin gahe jechuudha. Qabsichi as guddatee asiin gahu kan keessatti jaarmiyaan siyaasaa dorgommii hin qabne biyya keessaa fi alaan caasaasaa guutummaatti caasaa jaarmiyaa fi siyaasaa ka diriirfatee gaaffii uummata Oromoo bakkaan gahuuf socho'u gatti har'a bakka amansiisaa gahee jira jechuudha. Isa kana keessatti miseensoti keenya, uummati keenya, deeggartoonni biyyaa fi alaa fi biyya keessaan kan asiin gahuudhaan qabeenya isaanii, humna isaanii, beekumsa isaanii kana irratti gatii baasanii ka asiin gahan hundi baga asiin geessanii, baga gammaddanii. Qabsoon keenya sanis guddina agarsiise malee haleellaa irratti tahee kana hunda deeggarsa faayinaansii haa ta'u deeggarsa biraa, humna biraa fi qaama biraa irraa otoo hin qabaatiin ofirratti hirkannoo fi uummata Oromoo irratti hirkachuudhaan asiin gahu keessatti immoo gammachuu keessan dachaa dachaa godha jechuudha. Baga gammannee, baga asiin geenye jechuudha. Haala kana keessatti egaa bakka amma geenye kanarraati waan dhaammannu qabna jechuudha. Dhaammannoon keenya tokkoffaa, qabsoo uummata Oromoo fi gaaffiin uummata Oromoo hiika akka hin arganne gufuuleen hedduudha. Gufuulee hedduu kana immoo waggaa 50 kana keessatti himaniillee fixuun hin danda'amu. Isa kana irra aannee asiin geenyerra. Isa kana keessatti karaa keenyaa fi karaa uummata Oromoo fi karaa Adda Bilisummaa Oromoo uummata kamirrattuu, jaarmiyaa siyaasaa kamirrattuu xiyyeeffannee qabsoofnee hin beeknu. Kuni akeeka keenyas miti. Akeeki keenya sirna cunqursaa irratti qabsoo goone bilisummaa fi mirga uummata Oromoo mirkaneessuu. Uummati Oromoo bilisa tahee dhiibbaa tokko malee mootummaa mataasaa ka hundeeffate, mootummaa isaa ka isaaf dhaabbate, ka inni to'atu, ka inni immoo irratti olaantummaa qabu, mirga abbaa biyyummaa isaa argamsiisuu qofaadha. Kanaaf qabsoon keenya sirna cunqursaa qofaa irratti malee uummata kamirrattuu ka xiyyeeffate miti. Uummata hundaatii fi mirga uummata hundaatiif kabajaa ka qabudha Adda Bilisummaa Oromoo. Adda Bilisummaa Oromoo shira siyaasaa akkasumas immoo daba uummata Oromoo uummata biraa irrattii fi uummata kamii irrattuu fi jaarmiyaa siyaasaa kamuu irratti hojjechuudhaan mirgi argama jedhee hin amanu. Addi Bilisummaa Oromoo haqaa fi haqaan hojjechuu qofaadhaan gaaffii siyaasaa qabatee deemu kana keessatti waan lama barbaada. Tokkoffaa, political settlement, gaaffiin siyaasaa sirna poolitikaadhaan akka furamu. Qawweedhaanii fi hidhaadhaanii fi cunqursaadhaanii fi bifa adda addaadhaan ariisaan gaaffiin furamuu qabu hin jiru addunyaa kanarratti. Kanatti amana Adda Bilisummaa Oromoo. Haa ta'uuti hidhaa, ajjeechaa, akkasumas immoo lola uummata kanaa fi dhaabicha irratti labsame immoo dirqiidhaan ofirraa ittisuun mirga keenya jennee amannaa. Hanga fedhii nagaadhaan gaaffii siyaasaa furuun hin jiraannetti ittisi kunii fi lolli ittisi kunii fi ofirraa ittisi qabsoon inuma itti fufa. Itti fufinsa keessatti Adda Bilisummaa Oromoo yookaan uummata Oromoo qabsaa'ota addaan qooduu fi bakka adda addaatti waan inni gochuuf shiroonni yeroo adda addaatti dalagamanii miidhaa fidan qaba. Kuni waan haalamu miti. Haa ta'uuti deemsa Adda Bilisummaa Oromoo, deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo, deemsa lola kana gara furmaata siyaasaa fi furmaata waaraa fiduu irratti dhiibuu irratti dhaabee hin beeku. Humni isaa fi qabeenyi isaa fi dandeettiin isaa ol guddataa deemee bakka ofirratti amanu irratti gahee jiru ta'uusaa addunyaafis, diinaafis, firaafis mirkaneessina. Kanaaf gaaffii kana asirratti mootummaa Itoophiyaa harkaa qabna ka jedhan, lola kana ka waggaa 50 ol gaggeessaa bahan ka harkaa qaban, nagaadhaan furuu qofa irratti akka fuulleffatan dhaamsa keenya gadi jabeessinee dhaammanna. Karaa keenya akka Adda Bilisummaa Oromootti yeroo adda addaatti akka labsine qooda keenya kennu keessatti gahee keenya bahachuuf qophiidha. Kana keessatti abbaan dhimmaa fi abbaan rakkina kana furuuf abbaan dhimmaa Adda Bilisummaa Oromoo ka qabsoo uummata Oromoo baatee deemu ta'u immoo hundatu beeka. Kana nutis akka gaariitti beekna. Mootummaan Itoophiyaas beeka jennee amanna. Maa akkamitti abbaa dhimmaa ta'a ka jedhuuf gabaabsee himuudhaaf, Adda Bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduu August yookaan Hagayya 7, 2018 gidduutti walta'iinsa goonetu jira. Walta'iinsa kanarratti lolli dhaabbatee Adda Bilisummaa Oromoo nagaadhaan gaaffii isaa biyya keessatti gaggeeffatuudhaa fi uummata Oromoo keessatti gaaffii isaa qabatee qabsaa'uudhaaf mirga guutuu akka qabu, mootummaan Itoophiyaa immoo Adda Bilisummaa Oromoo qofaa osoo hin taane kan paartiilee siyaasaa hundaatiif nagaadhaan socho'uu fi gaaffii isaanii gaggeeffatu akka gaafatamu ofitti fudhate. Ijoon isaa kanadha walta'iinsi. Inni kaan kana walitti hidhatee ka jiru ka gaaffii nagaa, nageenyaa, waraanaa, nageenya ka humnoota waraanaa fi humnoota nageenyaa kana fakkaatan isaan kanatti sirna gochuu ka jedhudha. Kanas walta'iinsa keenya keessatti gaafas walta'aniirra. Kuni haalamuu fi kuni ganamuutti lola waggaa 5 darban kana keessa lola Oromiyaa keessa hanga ammaatti kan hin dhaabbatin, akkasumas immoo lola Tigraay keessatti amma immoo naannoo Amaaraa keessatti bal'ataa jiru kanaaf hundeen rakkinichaa isa kanadha. Kanaaf abbaan dhimmaa Adda Bilisummaa Oromooti. Adda Bilisummaa Oromoo wajjin mootummaan kun rakkina kana nagaadhaan taa'ee furachuun hundaaf nagaan akka bu'u gochuu kana keessatti dirqama qaba jennee amannaa. Karaa uummata Oromoo immoo qabsaa'ota uummata Oromoo haala qabsoon kun wareegama ulfaataa har'as baasaa jiruu fi waggaa 50 baasee asiin ga'e kana keessatti wareegaman baafame ulfaataa ta'uu hundi beekaa. Haa ta'uuti bu'aa wareegama kanaa immoo qabsichi ofitti suuruu qofaa otoo hin taane haala amansiisaan gara furmaataatti dhiibbachuudhaaf bakka amansiisaarra ga'uunsaa eenyuufuu shakkii hin qabu. Haala kana keessatti ammallee taanaan haleellaan qabsicha irraattii fi uummata Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo irratti kan dhaabbatu hin ta'u. Haleellaa kana keessaa qabsaa'ota addaan diiguu, uummata yaada facaasuu, uummata keessatti rakkinoota babal'isuu, inni kun ka lafarratti hundi argaa jirudha. Kana hundatti uummati Oromoo muuxannoo keessa darbe keessaati qabsaa'onni Oromoo muuxannoo keessa darban irra dhaabbatanii haala kana irra keessa gilgaalanii kanneen kan irra burjaaja'aa jiran qofaaf hin dhaamaa, inni kaan kana hubateeti qabsicha qofaa fi tokkummaa isaa irratti qofaa fuulleffatee waan jiruu fi qabsichiyyuu injifannoodhaan as gahe. Haa ta'uti warri burjaajii keessa qabani kanarraa dhaabbatanii dirqama lammummaa isaanii fi dirqama waan isaanii akka bahan, waan alarraa namatti dhufee nama joonjessuu fi nama. Waan tokkummaa uummata kanaa fi tokkummaa qabsaa'otaa irratti dhiibbaa gochuudhaaf bifa adda addaatiin haleellaa gaggeeffamurraa akka of tiksan, tokkummaa uummata Oromoo fi darbee kabajaa lammiilee Oromiyaa keessaa hundaatiif waliin akka dhaabbatani, Adda Bilisummaa Oromoo cinaa akka dhaabbatan kana gadi jabeesseen dhaamaa jechuudha. Kana waliin jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo keessaa kanneen kana hubatan wajjin Adda Bilisummaa Oromoo halkanii guyyaa harka wal qabatee waltumsaa waliin dhaabbataa hojjetaa jira. Haa ta'uuti, jaarmiyaalee siyaasaa maqaa Itoophiyaa qabatanii deeman isaan kuni rakkina guddaa ka ofii isaanii uumanii, biyyattii irrattis uumanii, ofii isaaniis rakkina walxaxaa keessa seenanii, yeroo hundumaa olola Adda Bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo irraa dhaabuu didan ummatti bakka amma geenye kanarraa olola kanaa fi haleellaa kana itti fufuun isaanuma miidha malee miidhaa guddaa ka qabsoo kanarrattii fi uummata kanarratti fiduu hin qabu. Akkuma sila tuqe, Adda Bilisummaa Oromoo fi uummati Oromoo uummata kamirrattiyyuu qiyaafatanii qabsoo gochaa hin jiran. Qiyaafatanii kan qabsoo gochaa jiran sirna cunqursaa irrattidha. Sirna cunqursaa waggaa 50 ol, waggaa 100 ol uummata kana irratti diriire, uummata kana qofa otoo hin taane uummatoota Itoophiyaa hunda, uummata Amaaraa fi Tigraay dabalatee kan irratti diriire, ammallee haadi cunqursaa kunii fi haadi saaminsaa kun, haadi hannaa kun dhaabbachuu dide. Isa kanatu xumuritti godhamuu qabaadha. Ka uummati Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo qabsoo gochaa jiran. Kana ta'e otoo jiruu isa kanarraa jallisuudhaan uummataaf uummata gidduu akka lolli jiru fakkeessuudhaan ololli gaggeeffamaa jiru ka gurra nama duuchu, ka addunyaan hundi raajeffatee itti rakkatee jirudha jechuudha. Kanneen jaarmiyaa maqaa Itoophiyaa qabatanii deeman kan ittiin deeman. Kanaaf isaan kun of keessa ilaalanii akka dhimma kana gamaaggamanii ofirraa dhaaban waamichan godhaa jechuudha. Kanarra darbee haala isaan uumaniin garuu ittisa ofirraa uummata Oromoo fi qabsoon uummata Oromoo godhuun gaafatamni kasaanii ta'a malee ka qabsoo uummata Oromoon ta'u, ka Adda Bilisummaa Oromoon ta'u, ka humnoota qabsoo Oromiyaa keessa jiranii ka nagaa fi bilisummaadhaaf qabsaa'anii hin ta'u jechuudha. Kana keessatti egaa karaa keenya jaarmiyaalee siyaasaa ka mirga isaaniif falmatan Itoophiyaa keessatti ka saboota cunqurfamoo hedduutu jiranii, Adda Bilisummaa Oromoo isaan kana wajjin erga gaafa hundeeffameetii jalqabee hanga har'aa waliin wal tumsuudhaan, wal gargaaruudhaan sirna cunqursaa irraa kaasuudhaaf waliin hojjetaa ture. Har'allee jaarmiyaalee siyaasaa warra mirga isaaniif qabsaa'anii fi mirga ilma namaa hundaatiif kabajaa qabanii hunda isaaniitiif har'allee waliin tumsuuf waliin hojjechuu keenya bakkuma amma geenye kanarraati caalaatti jabeeffatee bal'isee akka hojjetu mirkaneessinaa fi kanarratti qabsoo isaanii fi haqaaf qabsaa'u sana akka jabeeffatan waamicha goonaaf jechuudha. Fayyaa ta'a, ulfaadhaa, injifannoo uummata bal'aaf.